Ashamaa harka fuunee jaalatamtoota fi hordoftoota Meettaa Tuubee, nagaan jaalalli bakka jirtanitti isin faana jiraatu isinin jecha, har'ammoo faayidaa ciree irraa argannu qabannee isinii dhufne. Isinis hanga xumuraattiin waliin turaa. Akkasuma hiriyoota keessanii fi like, share gochuudhaan nu jajjabeessaa, hiriyoonni keessan gara keenyatti akka dabalaman nu taasisaa isinin jenna. Namoonni immoo maatii keenya faaraa taatan, anaa dhufuu, baga nagaan dhuftanii. Subscribe godhaa gara maatii keenyatti dabalamaa, qophiin keenya guyyaa guyyaan dafee akka isin bira ga'uu fi. Egaa faayidaan ciree nyaachuu irraa argannu tokkoffaan dandeettii waa yaadachuu yookaan memory keenya sirriitti dabala. Kun immoo wantoota hundumaa irratti nu gargaara. Lammaffaa, halkan yookaan galgala gaafa rafnee hanga ganamaatitti sukkaarri qaama keenya keessaa gadi bu'ee waan buluuf, sukkaara qaama keenya keessaa ol kaafnee ol kaasuudhaaf, fayyummaa keenya eeguudhaaf nu gargaara. Sadaffaa, ulfaatinni qaamaa garmalee dabalee dhukkuboota garaagaraatiif akka nu saaxille nu gargaara. Arfaffaa, lafa jirrutti yookaan lafa hojii itti bobbaanutti dandeettii yookaan immoo oonnannee firii taanee akka hojjennuuf nu gargaara. Shanaffaa, dhukkuba mataa nurraa ittisuudhaaf nu gargaara. Dhukkuba mataa nurraa ittisuudhaaf nu gargaara yommuu jennu, namoonni baay'een kanarratti gaafii akka isinitti hin taane jechuudha. Dhukkuboonni mataa hirrina qaamaatiin baay'ee nu miidhuu danda'u. Akkasuma yeroo baay'ee beela'uurraan kan ka'es, qaamni keenya irrachuurraan kan ka'es mataan keenya nu dhukkubuu danda'a waan ta'eef, kanaafillee of eeggachuun barbaachisaadha. Kanaaf ciree keenya ganama ganama nyaannee gara hojiis ta'u gara bakka barbaannee deemuu ni dandeenya jechuudha. Namoonni tokko tokko otoo ciree isaanii hin nyaatin gara hojii iddoo garaagaraa deemuu. Kanaaf ciree nyaachuun barbaachisaadha. Ciree dhabuurra galgala hiraata yookaan irbaata dhabnee rafuu wayya jechuudha. Kanaaf cireen faayidaa guddaa akka qabu beeknee ciree keenya ganama ganama nyaachuu qabna isiniin jenna. Asumaan koottaa nyaata aadaa bareedaa kanas haa nyaannu waliin isiniin jenna. Qophii keenya har'aaf kana qabannee isinii dhufne. Qophii biroon hanga walitti deebinutti turtii gaarii isiniin jenna.